Bidiriin ormootaa utuma caccabuu, murxuxxeen jal'inaa utuu darbatamuu, bara duuti hammaatee ola deemaa saamu, kana hunda dabarsee Waaqa har'aan nu ga'e ilillee guddaadhaan haa galateeffatu arrabni danda'e. Egaa ittan galaa, ergaa guyyaa har'aa gurra qofaan miti lapheen na dhagahaa. Qaamaan as teessanii yaadan hin badiinaa, Gooftaa Yesuus irraa ija hin buqqifatiinaa. Yoo olii dhaga'amu dubbiin dugda kutu, qarree durbatti himamee akka isheen ulfooftu. Sagaleen qaama ta'ee foon uffatee dhufee dhiphisaa dhalootaatti naasuu guddaatu dhufe. Hangafichi nagaa mallattoon araaraa al tokko dubbatee kan godhu waan haaraa, deebii gaaffii hedduu nama hundaaf kan yaadu irra deemaa dhufee isa dhaloota gaadu. Daandii dhugaaf jireenyaa gara abbaa kan geessu, lubbuuf lubbuusaa kanfalee jiraachuu inni labsu. Dukkanaaf iddoo takkaa kan hin laanne, jal'aan kan hin baane faana isaa, hammeenyi kan hin seenne gola isaa, abeet danuudha araarri isaa. Guyyaan sun nama hundaaf guyyaa addaa ture. Raajiin waggaa dheeraa guyyaatti milkaa'e. Abdiin dhalootaa citee ture guyyaatti haara'e. Mootii jal'aan sun guyyaatti naasuun of wal'aale. Guyyaa har'aa kanaam kan Waaqni nu ilaale, abdiin keenya cutee ture guyyaatti haara'e. Leenci leenca caaluu guyyaatti dhalatee iddoo gaddeebi'aan kan maqaa argate. Addeessi of tuultotaa fiigdee dhaqxee lixxe, biiftuun qajeelotaa guyyaa kana baate. Urjiin baatee hin beekne guyyaatti mul'atte, fooliin dallaa horii guyyaa kana urgoofte. Iddoo gaddeebi'aan guyyaa kabajame, missiraachoo guddaan guyyaatti labsame. Sabni itti dukkanaa'ee guyyaa ifa arge, abdiin dhala namaa kan deebi'ee marge. Furmaanni waa hundaa waaqarraa nuuf dhufee, kaayyoon seexanichaa guyyaa kana kufe. Erga Yesuus dhalate, gatamaan barbaadamee, wallaalaanis baratee, cubbamaan of abaarus mataa ol qabatee, haati hiyyeessaa baay'een itti aara galfattee, hidhaan ilmaan namaa ergasii ciccitee. Erga Yesuus dhalate, barri gadi lakkaa'uu ol lakkaa'uu jalqabee, sirreeffamni ta'ee seerri dur cabee, uumaa fi uumamnis walitti araaramee, daandiin gara jireenyaa isaan nuuf argame. Erga Yesuus dhalate, wal qoqqooduun sanyii balaafamaan hafee, Giriikiif Yihuudiin waliin nyaachuun dhufe, qaraxxuuf jibbamtuun isaan barbaadamte, lubbuun baduuf turtes isaan yaadatamte. Erga Yesuus dhalate, lamxoonni fayyanii namatti makamanii, warri miila hin qabnes miila godhatanii, agartuun kan bades isaaniif deebi'ee, maqaasaaf karaasaan baay'ee du'aa ka'e. Erga Yesuus dhalate, nutuu carraa argannee dhaalle mootummaasaa, waamichi nuuf taa'ee taane ijoolleesaa. Balballi cuccufaan nurratti banamee sagalee isaatiin si'oolii ol baafamne. Waa'ee dhalachuusaa egaa akkas ture. Dhumarrattis Yihuudaan qarshiitti gurgure. Anis mee waan jedha waa'ee bara keenyaa, dhiifama naaf godhaa waan baay'een badeera. Irri keenya qulqulluu kan hin qabne mudaa, hojjettoota Waaqayyoo warri caallu hundaa, baay'een kan nu hawwu godhatee fakkeenya, akka isaanii osoo hin ta'e jedhu ilaalanii fageenya. Tajaajila keenya jaallachaa harka nuuf rukutanii, kennaa keenyaan eebbifamaa barootas lakkaa'anii, arrabni keenya dhageessisee yoo faarfatu qulqullummaasaa, garuu akka arrabaa jirraa laata, naaf hin galle dhuguma. Qulqullummaan lallabuu gooftaarraa barannee, garuu qulqullummaatti maalumaaf jiraachuu dadhabne? Iddoo gaariif kan eegamnu lafa gadheetti argamna, kan Waaqayyo hin jaallanne qabachuuf aggaamna. Ana jiraa namaatu ta'eeraam soba guddaa, ganama yoo gammachuu galgala boo'aaf gaddaa. Gaaffii foonii deebisuuf kufnee kaanee caccabnaa, gaaffilee lubbuu keenyaatiif garuu ilaallee callifna. Biyyi lafaa darbaadha, wabii namaaf hin ta'u, hamma libsuu ijaatti al tokkoon geeddaramu. Allaattiin kaachaa ooltus reenfishii lafumaa, nama warri jedhamnes dhumni keenya tokkuma. Silaa du'an oollu teenyee eegna dabaree, fooniinis duunee kan hafuuraas maaf dhabnaree. Adaraa akka hin taane mukicha abaaramee ija kennuu dadhabee isa al takkaan dhaamee, haa mo'u qulqullummaan haa buufatu nu keessaa, nuuf haa galu wangeelli jireenyatti san nu geessa. Galatooma.